Wa khaaliqin naasa bi khuluqin hasan, haala gaariidhaan nama wajjiin jiraadhu jedhan. Kanaaf haalli fi amalli Ergamaa keenyaa sallallahu aleyh wasallam haala gaarii nama kamiituu olii ta'e. Walaw kunta faddan ghaliidhal qalbi lanfadduu min hawlika. Yaa Nabi Muhammad osoo amala goggogaa qabaatte, osoo amalli kee gaarii ta'uu baate, silaa ummanni moggaa kee jiran ka sahaabotaa kun si biraa bittinnaayanii adda faffaca'an jedhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Namni namaa wajjin jiraachuu kan danda'u qabeenya caalaa amala gaarii qabaachuudhaani. Amalli gaariin amba sitti firoomsa, amalli badaan ammoo fira sitti diinomsa akkuma jedhan, haalaa fi amalli keenya tollaan wanti nutti jabaatu hundi nuuf laafaa deema. Hariiroon sii fi jidduu Rabbii keetii jirus siif jabaataa dhufa. Jaalala Rabbii argatta, akkasuma jaalala namaatis ni argattaa jechuudha. Kanaafuu wantoota haalaa fi amala keenya nu jalaa balleessan irraa of eeguun nurraa barbaachisaa dha. Keessattuu wantoonni haalaa fi amala keenya nu jalaa balleessan keessaa hiriyoota amala gaarii hin qabne. Saahiba kheyriitti sin ajajne kan hamtuu irraallee sin dhoorgine jala yoo deemte haalaa fi amalli kee yoo gaarii ta'es si jalaa hir'ataa deemaa jechuudha. Anil mar'i laa tas'al wasal an qariinihi fakullu qariinin bil muqaarini yaqtadi. Fa in kaana dhaa sharrin fajannibhu sur'atan wa idhaa kaana dhaa khayrin faqaarinhu tahtadi. Idhaa kunta fi qawmin fasaahib khiyaarahum wa laa tashabil ardaa fatardaa ma'ar radi. Nama tokko irraa hin gaafatini hiriyyaa isaa irraa gaafadhu jedhan. Hiriyyaan isaa nama akkam jedhii gaafadhu. Namni kamuu hiriyyaa isaatitti hidhateetini jedha. Yoo hiriyyaan sun nama badaa kan ta'u taate daddafii irraa fagaadhu. Yoo hiriyyaan sun nama kheyrii qabu taate ammoo itti hidhadhu ni qajeelta. Yoo tuuta takka keessatti taateetiniin jette isaan keessaa nama gaaritti hiriyoomi. Nama amala gaarii hin qabne badatti hin hiriyyoominii badaa waliin baddaa jedha. Ibnul Qayyim Al-Jawziyyiin rahmatullaahi alayhi maal jedha? Al-akhu as-saalihu khayrun laka min nafsika li'anna an-nafsa ammaaratun bis-suu'i wal-akhu as-saalihu laa ya'muruka illaa bil-khayr. Obboleessi hiriyyaan gaariin lubbuu tee irra siif caalaa jedha. Maaliif jennaan lubbuun tee waan hamtuutti si ajajuu dandeessi, garuu hiriyyaan gaariin obboleessi gaariin waan kheyriititti waan gaaritti malee sin ajaju jedhe.